Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokkoo. Ameen. Ameen. Jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatii Waaqayyoo. Waaqayyoon kan jaallattan, inni immoo caalchisee kan isin jaallatu. Ilmaan haadha keenya dubaroo Maariyaam kan taatan, isheenis haadha keessan kan taate. Obboloota qulqullootaa, raajotaa fi wareegamtootaa kan taatan, isaanis obbolaa keessan kan ta'an, Kiristoosin kiristaana kan jedhamtan, Amaanu'elinis amantii kan fudhattan hundumtuu maqaa Waaqayyootiin nagaa isin gaafadhaa. Akkam jirtu? Akkamiin yoo nageessani? Ameen. Gaarii galata Waaqaa jennee akka isa galateeffannu. Waaqayyo gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos nagaa isaa irratti nagaa dabalee, dhiifama isaa irratti dhiifama caalchisee, akka badii keenyaa fi gidiraa keenyaa osoo hin taane, akka yakkaa fi balleessaa keenyas osoo hin taane, arjummaa fi jaalala isaatiin, dhiifamaa fi araara isaatiin yeroo kanaan kan nu ga'ee, maqaan isaa kan galatoomeef kan ol jedhe nuuf haa ta'u. Ameen. Inni waamamee haati isaa kan biraan dhabamne, isheenis waamamtee qulqulloonni ergamoonni raajonni kan biraatiin dhabamne, kabajni kan ta'uuf hundaaf kabaja laadhaa akkuma dhee kabajnii fi ulfinnee isaaniif haa ta'u. Seexanaanis qoramaa ture. Wangeela Luqaas boqonnaa 4 lakkoofsa 2. Egaa sagalee kanaa ka walitin ilaallu ta'a, ka walitin dubbannu ta'a. Yeroon keessatti argamnu kun yeroo gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos sa'aatii inni itti qorumsa hedduu qorameedha. Sa'aatii inni gidiraa hedduu itti argeedha. Kunis anaaf isiniif qooqa ta'ee nu dubbisuuf akka dubbannuuf, anaaf isiniif ifa ta'ee nuti ifa keessa akka qajeelluuf, anaaf isiniif abbaa ta'ee nuti abbaa waliin akka jiraannuuf, anaaf isiniif humna ta'ee nuti humna godhannee jabaannee akka dhaabannuuf, qorumsa hedduu nuuf jecha, anaaf jecha, isiniifis jecha, hoolota isaafis jecha gidiraa hedduus arge. Egaatii Kiristoos kara biyya lafaatti osoon dhufin dura, uumamaan duratti, uumamaan boodattis inni ture, baraan kan hin geeddaramne, alfaaf omeegaa inni jedhamu, dacheen kun hoo darbellee kan hin dabarre, bara baraan inni jiraatu, Waaqayyo gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos samiirraa gadi bu'ee foon keenya uffatee akkuma namaattis gidiraa hedduu arge. Cubbuurraan kan hafe wantuma ilmi namaa hojjetu hunda hojjechaas ture. Cubbuurratiin kan hafe wantuma namni foon uffate kamuu hojjetaa ture hojjechuudhaan biyya lafaa keessa deddeebi'aas jiraachaas ture. Kanaaf wangeela Maatiyoos boqonnaa 4 irraa kaanee gaafa laallu, Waaqayyoon edda cuuphameetii booddee, Hafuura Qulqulluudhaanis erga guutameetii booddee qoramuudhaaf kara lafa onaatti ni geeffameedha. Maal ta'uudhaaf? Qoramuudhaaf kara lafa onaatti hin geeffame. Eenyuun qoramuuf? Diina ilma namaa kan ta'e seexanaan qoramuudhaaf Waaqayyo gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos kara lafa onaatti geeffame. Kana booddee gadaama Qorontos keessatti erga tsoomee booddee halkan 40 fi guyyaa 40 erga tsoomee booddee hin beela'eedha. Maal ta'e? Hin beela'e. Eenyuun? Waaqayyoon. Egaa foon uffateera waan ta'eef, akkuma ilma namaa wanta ilmi namaa hojjetu hundumaa hojjechuuf
wantuma ilmi namaa raawwatu hundumaa raawwatee ilma namaa fayyisuuf isa bade sana barbaaduuf iddoo isaa kabajaa sanatti deebisuudhaaf gonfoo ulfinaa ilma namaa irratti mulqame kabaja ilma namaa irratti fuudhame sana deebisee itti laachuudhaaf kara biyya lafaa dhufeera waan ta'eef halkan 40 fi guyyaa 40 erga tsoomee booddee imbeela'ee jedha Maatiyos boqonnaa 4:2 imbeela'e. Egaa gaafa beela'utti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos mata dureen barumsichaa seexanaanis qoramee ture jedhe waan ta'eef kara qormaatatti adeemuuf qorumsis isa eeggate. Seexanni gaafa inni tsoomutti gaafa inni beela'uttis waa sadiin Waaqayyoon ni qorame. Wantoota sadiin seexanni Waaqayyoon qorte. Innis tokkoffaa irratti beela'uusaa gaafa argitu seexanni fuula Waaqayyoo dhaabbatte maalittiin jetteen qorumsa tokkoffaa kan itti ta'e akkasittiin jette. Ati dhugumaan ilma Waaqayyoo yoo taate dhagoonni kun biddeena akka ta'aniif abboomiittiin jette. Dhagoonni kun maal akka ta'aniif? Dhagoonni kun biddeena akka ta'aniif abboomitti jette. Ati dhuguma ilma Waaqayyoo yoo taate dhagoonni kun biddeena akka ta'aniif abboomiittiin jette. Wangeela Maatiyos boqonnaa 4:3 irratti qorumsa kanaan Waaqayyoon qorte. Egaa maatii Waaqayyoo aniif isin maal jenna laata? Waaqayyoon maal jedhe laata? Egaa Waaqayyoon gaafa seexanni akkasittiin jettutti daabboon kun biddeena haa ta'u hin jenneen. Maaliif? Kaleessa seerri Addaamiif kaa'ame jira waan ta'eetiif Addaam sababa yakkeef Addaam sababa balleesseef salphumatti akka nyaatuuf osoo hin taane salphumatti Waaqayyoon akka biddeena taasisee Addaamiif akka kennuuf waadaa hin galleef Addaamiif. Erga seericha diigee booda Addaamin dafqiitii xaaritii nyaadhuuttiin jedhe Waaqayyoon. Kanaaf dafqee ilmi namaa xaaree dadhabee akka nyaatuuf seerichi kennameera waan ta'eef har'a immoo seexanni seericha sana diiguudhaaf Waaqayyoon fuuldura dhaabbattee daabboo akka ta'aniif dhagoota kana abboomittiin jetteen. Eeyyee Waaqayyoof wanta dadhabamu hin jiru. Garuu daabboon sun akkuma jirutti dhagaan sun daabbootti otoo geeddarame inni humna qabu inni humna hin qabne sun hundumtuu daabbichuma nyaachuuf dhakicha mana isaatti ol funaana ture. Garuu miti dadhabii nyaadhutti hin jedheera seera waan cabseef. Ammas seera kana hin cabsu Waaqayyoon isa seera cabsu miti. Kanaatiif akkas jedhee gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos seexanni gaafa kana jettee itti dubbattutti Yesuus garuu deebisee akkas jedheen. Caaffata qulqullaa'aa keessatti namni nyaata duwwaadhaan hin jiraatu dubbii afaan Waaqayyoo keessaa ba'uun hundumaan malee ittiin jedhe. Namni maaloodhaan jiraatu? Namni nyaata qofaan hin jiraatu. Dubbii afaan Waaqayyoo keessaa ba'uun hundumaan malee nyaata qofaan namni hin jiraatu jedhe wangeela Maatiyos boqonnaa 4:4 irratti caaffata barraa'e sana Waaqayyoon deebiseef. Kakuu moofaa keessa soo deemne Zadaagim yookaan keessa deebii boqonnaa 8:3 irratti ni arganna. Namni dubbii afaan Waaqayyoo keessaa ba'uun malee biddeen qofaan akka hin jiraanne. Seexanni garuu dubbii sagalee Waaqayyoo isheen hin beekne garuu dhugumaan ilma Waaqayyoo yoo taate dhagoota kana biddeen taasisi jettee Waaqayyoon hin qorte. Qorumsa kanas inni namni biddeen qofaan hin jiraatu jedhee deebiseef dhugumaadha. Namni yookaan ilmi namaa biddeen qofaan miti kan jiraatu dubbii sagalee Waaqayyootiin jiraata.
sagaleensaa biddeena waan ta'eef, sagaleensaa jireenya waan ta'eef, sagaleensaa nyaata waan ta'eef, sagaleensaa dhugumaan biddeena bara baraati waan ta'eef dubbii sagalee waaqayyoo dabalata malee biddeen qofaan nama hin jiraatuutti jedhe. Seexanaanis kanaan caafameera jedhee jala sararee itti hime. Kanaa booddee qorumsa lammaffaatti isa ceesisuudhaaf ammas fuuldura qajeelte. Kara qorumsa lammaffaattis isa geessuuf ni adeemte. Wangeela Maatiyos boqonnaa 4:5 irratti seexanni ammoo gara mandara qulqullaa'aatti isa geesse. Qorumsa lammaffaatti isa dabarsuuf maal geessite? Kara mandara qulqullaa'aatti isa geessite. Fiixee guutuu mana qulqullummaa irras dhaabachiiften. Eenyuun? Waaqayyoon qorumsa lammaffaa qoruudhaaf. Qorumsa isa tokkoffaa dhakaa kana daabboo taasisiittiin jetteeniirti. Inni hoo ilmi namaa biddeena qofaan hin jiraatu jedhee deebiseefira. Gaafa kana jedhee deebisuufitti qorumsa lammaffaa qoruudhaaf kara iddoo qulqullaa'aatti mana qulqullummaa guutuu kan ta'e fiixee gubbaarras geessite isa dhaabde. Maal gochuuf laata? Fiixee gubbaarra kan isa dhaabdeef maal taasisuuf? Wanta gaarii raawwachiisuuf miti. Fiixee mana qulqullummaa gubbaa isa dhaabdeedha. Achiin boodaas ati dhuguma ilma waaqayyo yoo taate kana irraa gad of darbadhutti jette. Maatiyos boqonnaa 4:6. Ati dhugumaan ilma waaqayyo yoo taate kana irraa of darbadhu. Maati waaqayyo of darbadhu kan jedhu diina moo isa nama jaallatu dhalaata? Wanta ol fagoo ta'urra isa dhaabde. Fiixee mana qulqullummaa gubbaa isas dhaabde. Dhugumaan ilma waaqayyo yoo taate kana irraa of darbadhutti jette. Inni kun maali dhalaata? Jaallatteeti moo? Miti. Of darbadhu. Inni ergamoota isaa siif hin abbooma. Ati akka kuftee hin cabne, akka kuftee miidhamneef ergamoota isaa siif abboomati. Of darbadhutti jetteen. Waaqayyoonoo akkuma ishiin jette of darbateeraa laata? Silaahoo waaqayyoon ergamoota isaa naaf abbooma, naaf ajaja jedhee gad of lakkiseeraa laata? Dhugaadha, ergamoonni waaqayyoo sini warreen isa sodaataniif hin abboomamu, warreen kan isaa ta'aniif hin abboomamu. Faarsaa Daawit faarsaa 91 lakkoofsa 11 hanga 12tti gaafa laallu, miilli kee akka hin gufanneef inni ergamoota isaa siif hin abboomaa jedhe. Seexannis isa kana fayyadamtee akka ati kuftee hin cabneef, akka ati hin miidhamneef waaqayyoon ergamoota isaa siif abboomati. Asirraati of darbadhutti jette. Miti maati waaqayyoo. Dhugumaan waaqayyoon ergamoota isaa yoo nuuf abboomeyyuu nuti of gallakkisuun nurra hin jiraatu. Nuti kufaatitti of oofuun nurra hin jiraatu. Inni waan hamaarraa akka nu eeganiif, kufaatii tasaarraa akka nu eeganiif malee ofii keenyan akka gadi of darbannee of cabsinuuf ergamoota isaa nuuf hin abboomne. Maaf of cabsina? Maafis gad of lakkisna? Kanaatiif waaqayyoon gaafa isheen kana jettuunetti of hin darbanne, ofis hin lakkifne. Gaafa isheen kana jettu isaan harka isaanii bal'isanii si eeguuti of darbadhu gaafa ittiin jettuunitti, Yesus garuu waaqayyoo kee goofticha gar malee hin eeggatini kan jedhus maal ta'eera jedhe? Caafameera. Waaqayyoon kee goofticha gar malee hin eeggatin kan jedhus caafameera. Hin qorini, hin eeggatini, gar malees miidhuudhaaf hin adeemin kan jedhus caafameera. Zadaageen boqonnaa 6 lakkoofsa 16. Seera keessa deebii boqonnaa 6 lakkoofsa 16 irratti waaqayyoon gooftaa kee isa maasitti qorte sana ammas asitti hin qoriniitti hin jedheen. Waaqayyo gooftaa kee kanaan dura maasatti akka qorte isa hin qorini jedhe keessa deebii boqonnaa 6 lakkoofsa 16 irratti barraa'eera. Inni kun caafameera. Ammas maaltu caafameera? Dubbiin kun caafameera ittiin jedhe. Maati waaqayyo. Anniifis diinni gaafa nu qoru dubbii caafame sanatti fayyadamnee diina keenya ofirraa qolleerraa laata?
wanta jiru sanatti fayyadamne dubbii kitaaba qulqulluurra jiru dubbii sagalee waaqayyoo fayyadamne diina keenya jalaa oolleerraa laata. Meeqadha fooqirraa kan gadoof darbatu, meeqadha allayyaarraa kan gadoof darbatu. Gadoof darbadhu gaafa jettuun itti seexanni bukkee dhaabatte. Meeqadha funyoodhaan kan of rarraasu, meeqadha marziidhaan yookaan qoricha summiidhaan kan of ajjeesu, meeqadha kiniiniidhaan lubbuusaa kan of dabarsu. Inni kun maaf ta'e? Isa caafame sanatti fayyadamuu dadhabuu keenya. Isa barraa'e sanatti fayyadamuu dadhabuun keenya summiidhaan akka lubbuu keenya baasnu nu taasise. Summiidhaan akka lubbuu keenya dabarsinu nu taasise. Funyoodhaanis akka of rarraasnu nu taasise. Allayyaarraas akka gadoof darban, fooqirraas akka gadoof darban nu taasise. Maal ta'uu dadhabuun keenya? Isa caafametti fayyadamuu dadhabuun keenya. Kanaaf caafameeratti Waaqayyo gooftaan kee garmalee hin qorin kan jedhu caafameera ittiin jedheen. Kana booda ammas seexanni qorumsa sadii jalqaba qopheesse sana isa sadaffaattis isa dabarse. Kara qorumsa sadaffaatti Waaqayyoon dabarse. Kana booda iddoo ol dheeraa isa bayeessa mootummoota biyya lafaa hundumaa ulfina isaanis itti agarsiise. Iddoo sadaffaa geessee lafa ol dheeraarra isa dhaabeedha. Kana booda mootummoota biyya lafaa kaabanis kibbaanis bahaanis dhiyaanis hundumaa marsisiisee isa agarsiise. Eenyuun? Waaqayyoon agarsiise. Eenyutu agarsiise? Seexanni. Kana booda mootummoota biyya lafaa kana erga argisiisee booddee yoo kuftee anaafif sagadde, yoo jilbeenfattee anaaf sagadde, kana hundumaa siif nan kennaa ittiin jetteen. Yoo maal goote? Yoo anaaf jilbeenfatte, yoo anaaf sagadde, wanta argitu kana hundumaa siif nan kennaa ittiin jetteen. Ilaalaa, aniifis inotoo ta'ee akkam goona laata? Wanta mootummoota kana keessa jiran, wanta biyya lafaa kana hundumaa guutee jiru hundumaa seexanni itti agarsiifte, kuftee onaaf sagadde siif nan kennaa ittiin jetteen. Waaqayyoon tole jedheen irraa laata? Anaafis inotoo ta'ee maal jennaan? Eeyyee maal akka jennu silaa nu hin beekna. Biyya kana guutuu mitiiti waan xiqqashuu argachuudhaaf maal akka goonu aniif sinoo hin beekna. Mootummaa kana guutuu mitiiti mootummaa muraasa argachuudhaaf maal akka raawwannu silaa ofiis nu hin beekna. Maal gaaffii dharee kun? Waaqayyoon garuu akkasittiin hin jenne. Kufinaaf sagadiitti hin jette. Saganni kan barbaachisuuf eenyudha? Jilbi hundumtu kan sagaduufii qabu eenyudha? Waaqayyoon duwwaadha. Lafa dhooftee anaaf yoo sagadde isaan kana hundumaa siif nan kennaa ittiin jetteen seexanni. Kana booda Waaqayyoon immoo seexanan nan argaa koo duraa turi. Waaqayyoo kee gooftichaaf jilbeenfattee sagadi, isa duwwaafis hojjedhu kan jedhu caafameera ittiin jedheen. Waaqayyoon gooftichaaf qofa sagadi, isa duwwaafis jilbeenfadhu kan jedhu maal ta'eereedha? Caafameera ittiin jedheen. Kana booda seexanichi argaa Waaqayyoo duraa hin tureedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Qorumsa kana sadaniin erga Waaqayyoon qoree, erga Waaqayyoon fattantee, lafa onaa keessattis beela'uusaa argitee dhagaa daabboo taasisittiin jetteen. Inni garuu biddeena qofaan hin jiraatan jedheen. Fiixee mana qulqullummaa irra dhaabdee of darbadhuuttiin jetteen. Ergamoonni Waaqayyoo harka isaanii bal'isanis eeguti of darbadhuu ittiin jetteen. Inni garuu Waaqa kee goofticha garmalee hin eeggatinii ittiin jedheen. Hin qorinis ittiin jedheen. Sadeeffaa immoo mootummaa bal'aa kana hunda siif nan kenna. Naaf jilbeenfadhu, naaf sagadi ittiin jedhe. Inni garuu Waaqayyo gooftichaaf qofa jilbeenfadhu, isaafis sagadi kan jedhu caafameera ittiin jedhe. Kana booda seexanan nana argaa koo duraa maal ta'e ittiin jedhe? Argaa koo duraa turi, ija koo duraayis deemi kan jedhee Waaqayyoon seexanicha ni ifate. Seexannis yeroo sanaati eegalee Waaqayyoon duraan ni sokke. Ergamoonni Waaqayyoos dhufanii Waaqayyoon gargaaranii galanna Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf maata Waaqayyo seexanni Waaqayyoon ni qorte.
hafuura qulqulluudhaan cuuphamee mucummaa Sillaasee Addaamiif isa bade sana edda deebisee booddee hafuura qulqulluudhaan edda guutamee booddee gara lafa onaatti gaafa deemu seexanni ni qorte, seexanaanis ni qorame ture jedhee Luqaas 4:2 irratti akkuma dubbate seexanaan Waaqayyoon ni qorame. Wantoota sadiinis seexanni Waaqayyoon qorte. Tokkoffaa dhagaa biddeena akka taasisuuf isa gaafatte. Lammaffaa fiixee gubbaarraa yookaan iddoo mana qulqullummaa ol fagoorraa akka gadoof darbadhutti hin jetteen. Sadaffaa immoo anaaf sagaditti hin jettee Waaqayyoon gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos wantoota kana sadaniin seexanni isa qorte. Kanaaf maatii Waaqayyoon garuu isaan qorumsa sana hundumaafiyyuu caafameera kan jedhu sagalee Waaqayyoo, dubbii sagalee Waaqayyoo itti ibse, itti dubbate. Isa caafame sanaanis akka inni hin kufne isa jabeesse. Kanaaf nunis isa caafametti jabaannee jiraachuun nurra jiraata. Qorumsa jalaa ooluuf biyya lafaatti rakkina qabdu jedha. Ani garuu biyya lafaa moo'eeraa, isinis jabaadhaa jedhee dubbateera. Biyya lafaa keessa gidiraa hedduu jira, qorumsa hedduu jira, rakkina hedduu jira, beela'uu jira, dheebochuu jira, ari'atamuu jira, ifatamuu jira, jibbamuu jira, gidiraa hedduu jira. Ani garuu biyya lafaa moo'eera, isinis jabaadhaa jedhee Waaqayyoon akka nuti jabaannuuf dubbateera, caafameeras. Kanaaf qorumsa kana keessatti kan nu barsiisu Waaqayyoon Waaqa ta'ee otoo jiru, otoo gadoof darbatee waa hundarraa of oolchuu otoo danda'u, ilmi namaa gaaffii yookaan qorumsa qoramu keessatti wanta diinni isa qorte raawwachuu akka hin dandeenyeef, akka hin raawwanneefis akka hubatuuf anaafis hubachuudhaaf, anaafis hubachiisuudhaaf, anaafis gorsuudhaaf, barsiisuudhaaf wanta kana hundumaa caafameera jedhee diina isaa sana ofirraatii ifate. Diinichis qorumsa sana keessatti waan isa dadhabeef dhiisetii biraatii baqate. Ana duraa baqadhutti hin jedheen. Maaliif? Jabaatee dhaabateera waan ta'eef. Nunis jabaannee yoo dhaabanne qorumsa keessatti diinni nun argatu. Nunis jabaannee hoo ijaanye kufaatii keenya keessatti diinni nun argatu. Kanaaf jabaannee akka dhaabannu qorumsa Kiristoosin jabaannee beela'uu isaatiin quufnee, dheebochuu isaatiinis dheebuu baanee, rukutamuu isaatiin, gidirfamuu isaatiin, ifatamuu isaatiin, cunqurfamuu isaatiin nuti cunqursaarraa, gidiraarraa, ifatamuurraa adda baaneerra. Kanaaf kana hundumaa Waaqayyoon gidiraan inni arge kun hundumtuu hoolaa isaa isa bade sana barbaaduuf jecha gidiraa kana hunda seexanaanis qorumsa kana hunda arge. Mucaasaas barbaadee argate. Kanaaf nunis isa nu argate sana barbaannee argachuun fedhaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Nuti otoo san barbaadin inni nu barbaade, nuti otoo san jaallatin inni nu jaallate. Qorumsanis gidiraa arge. Kanaaf gidiraa kana jalaa oollee mana isaa keessatti walitti qabamnee akka jiraannu fedhaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Seexanaanis qoramaa ture. Sa'aatiin kun sa'aatii qorumsati waan ta'eef qorumsa jalaa ooluun, jabaannee kadhannaa taasisuun, kara fatanaatti yookaan kara qorumsatti akka hin galle jabaadhaa kadhadhaa jedhee Maatiyos 26:41 irratti akkuma dubbate qorumsatti akka hin galle jabaannee kadhachuun, jabaannees dhaabachuun fedhaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Kan nu barsiise, kan nu gorfate maqaa Waaqa keenyaa kan galatumeef kan ol jedhe nuuf haa ta'u. Galanni Waaqayyoof ol teessoo isaa samii irratti, nagaan ilmaan namootaaf biyya lafaa irratti haa ta'u bara baraan. Ameen. Maranaataa.